በጌታ በኢየሱስ Sagalee guddaan seeta caalaa keessa tokko sagalee guddaan keessaa lama sadii sanumaa keessaa chaaw keessaa rukutera Yesuus Kiristoos maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos keessa isaanii akka isaan qaban maqaa gooftaa Yesuusiin sammuu isaanii kan murteeffatee jiru dhiiga Yesuus Kiristoos ibidda haaraatiin harka keessan ameen jedhama jabeessaati. Ibidda Waaqayyoon irraa loleera sammuu isheerratti kan murteeffatee jiru. Xaraani keessa sagalee guddaan xaraani keessa sagalee guddaan በጌታ በኢየሱስ harkatti qabaa san harkatti qabaa harkatti qabaa xaraanii keessaa tokko dafiti fuudh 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 maqaa Yesuusiin. Bayi keessa meeshaa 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 xaxxari በጌታ በኢየሱስ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ከዚያ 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 ሶዱ ሶዱ ከዚያ ከዚያ ማንየት ማንየት ሚኒስ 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 እና ጉዳና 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 አበጭስ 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 በኢየሱስ አበጭስ እንጂ በጌታ በኢየሱስ ሀርከት ገባ ሳም ሀርከት ገባ አፍሩን አፍራና ያ ሀርከት ገባ አስከለገሽ አፍሩን አፍራና ያ ጉዳና ሀርከት ገባ ሀርከት ገባ ሳም ኒሜ አፍሩን አፍራ ኃይለ ያ አስከለገሽ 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 ፒቲ ፒቲ ፓስ ማርባሽ ዙርቲያስ Achis barbaada sobdu abachis abachis jedhe abboon maqaa gooftaan si abboomeera qaqqoon abachis jedhe qaqqoon abachis abachis jedhe maqaa Yesuus si abboomeera abachis si abboomeera dhiiga Yesuus abachis jedhe harkatti qabaa san harkatti qabaa afur kuna gulaya maal gochisuuf ta'e Achis abi as na ilaachis hin jedhe as na ilaachis በኢየሱስ ስም as na ilaachis harka keessatti qabaa sabni mee afur Itti qabi maayikii namicha. Maal gochuu barbaade? Dandeessaa? Dandeessaa? Achi በጌታ በኢየሱስ harkatti qabaa sabni mee maqaa Yesuus abboomame wanti waaqni keessa abboomame jedhe በጌታ በኢየሱስ abboomeera afurri kun harkatti qabaa sabni mee harkatti qabaati bayyana dabalaati bayyana dabalaati bayyana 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 bishaan dhaabe abiddatti abbooma abidda si gubu xaraante keessa sokkita afurri qoricha biyya kana keessatti maal gochaa Gubadhu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Gubadhu keessa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Nama guddataati kana qabatte eshi ameen gadhiisuudhaaf ልቀቃት በጌታ afurri kun afurri maal isin afurri budaasi afurri budaasi ishee immoo eshi kanaaf jedhama gabbeen ሬባላቦሳ Oi, dhaabachis, dhaabachis. Raajii beekamtuutti isheen, nu gadi jedhe, raajii beekamtuutti isheen. Kana qabdan hin asin. Budaa meeqa isin qabdan? Budaa meeqa isin qabdan isin jedhe. Budaa meeqa isin qabdan? Dubarri maqaa Yesuusin haqa barbaade. Harkatti qabaa. አጠሪ maqaa gooftaa Dhaabachis, በኢየሱስም ሲያቦሜራ afura astalala. Sobbu. Harkatti qabaa san. Harkatti qabaa. Abu. Maqaa gooftaan abbooma. Wanti waaqayyo nageen jiru. በኢየሱስ ስም harkatti qabaate iyyeessa afurri kun harkatti qabaate waraana.